Amma immoo kan daawwataa jirru ganda Teebbaa Cabalii keessatti bakka gaagurri ammayyaa bifa adda ta'een deeggarsa FSRPdhaan argame. Gaagurri ammayyaa itti himuudhaan dammitti oomishamudha. Kun qe'ee qonnaan bulaa bira. Egaa dhaabbanni kun akkuma beekamu dhaabbanni FSRP waajjira qonnaa aanaa Beddellee waliin qindoomuun hojiiwwan bal'aadhaa kan hojjechaa jiru. Kana keessatti gaaguraa ammayyaa qonnaan bultootaaf dhiyeessuudha. Kana keessaa tokko ganda Teebbaa Cabalee keessatti argamna. Nu waliin tura. Kaasaa turree dhaabbanni FSRP fi waajjirri qonnaa aanaa Beddellee waliin ta'uudhaan hojii horsiisa dammaa yookiin oomisha dammaa irrattis namoota hedduu bobbaasee jira. Kana keessaa ganda Teebbaa Cabaliitti hojii argamu isin daawwachiisuuf jirra. Mee maqaa keenya? Maqaan koo Alamii Sanbatoo, gandi koo Teebbaa Cabalii, aanaan koo aanaa Beddellee. Mee egaa maal irratti argamtaa? Maal oomishaa jirtu? Amma wanti nuyi oomishaa jirru oomisha dammaati. Oomisha dammaa jalqabaa bara 2005 sagantaa guddina qonnaa kaan immoo EGP jedhamuun ijaaramne. EGP'n sun gaaguraa aadaa qopheeffadhaa nuun jedhee aadaarraa gara jarri immoo ammayyaa nuu kennanii mana ijaarrannee gara kan ammayyaatti ceenee EGP'n sun amma bara 2010tti nu gargaaraa ture jechuudha. Meeshaa adda addaa nuu kennee gaaguras nuu kennee bu'aachirraa buufanneen immoo walis qoodaa turree ittiinis fayyadamnee dammas qooddataa turree itti fayyadamnee hanga 2010 geenyee ala sagantichi sun immoo nurraa dhaabbatee jedhu meeshaa nuu kenne sanas ittuma itti fayyadamnu meeshaan sun inni nuu kenne inni kaan ciccitee inni kaan nu jalaa dhumee yeroon isaa keessaa darbee yeroo jedhu amma immoo sagantaan FSRP kan jedhu bara 2017 jechuun barreen gaddaa meeshaawwan babbadanii fi wantoota babbadanii ciccitanii itti butuu nu dhawwanii nu rakkisan kan akka cuunfituu dammaa, gwaantii harkaa, dhorkituu fuulaa, aarsituu waan akkasii mi'aasaa hunda nuu kennanii warra ce'an jedhanii bara sana EGP'dhaan kan ijaarame gandootuma hunda jechuudha akka aanaa Beddelleetti. Garuu kana keessaa sagantaan FSRP kun ulaagaa nu ittiin adeemnee fi waan hunda madaalee akka aanaatti immoo warri kanarratti ijaaramanii jiran warri ganda kanaa kun ce'aniiru jedheetti nu ceesisee meeshaa kana nu deeggaree amma immoo nu duuka jira jechuudha. Shigaa meemme gara duraatti maal ta'uu qaba? Lammata immoo dhuunfaadhaan miti ijaaramaa jechaa jirta. Dubartoonni si wajjin jiranis fayyadamaa jiru. Lammata immoo fuuldurattuu FSRP maal gochuu qaba jetta? Eeyyee dubartoonni fayyadamaa jiru. Muuxannoodhuma kanarraa fudhanneeni. Itti fufi. Egaa dammi kun oomisha keenya bara 2005 sana yeroo ijaaramne miseensa nama 18 dhiira dubartii 18 dhiira nama tokkoon nama 19 taane ijaarama. La ijaaramne jennu qorqorroo matuma keenyaan bitannee meeshaa isaatii fi gaagura nu deeggare jechuudha EGP'n. Yeroo jennu yeroo sana oomishni nu buufannee gatiin isaa gad xiqqoodha birrii 70tti gurguranne jechuudha yeroo gatii isaa. Utuma gurgurannu mi'eeffannee jennu gaagura 20 sanarraa utuma daddabalannu gaagura sanaa gara gaaguraa 65tti siqneerraa 65 sana keessaa ammoo kan caccabe jira kan susuphamuu barbaadu jira kan bututee bades jira jechuudha 65 guutuun hin jiru jechuudha. Haa ta'uti garuu bu'aan ni buusaa ture sana dammas hin qooddanna bu'aa qulqulluus immoo waggaa waggaadhaan gabaasa odiitiitiin odiitarri yeroo dhufee odiitii godhu qooddataa turre jechuudha. Sanumarraan immoo muuxannoo fudhanneeni boroo keenyatti jechuudha.
gaagura tokkos warri qabu lamas warri qabu nama fakkeenyaaf akka dhuunfaa kootiitti gaagura 5 irraa faayidaan manjara biraa argadhuuni gara gaagura 25 ol guddifadheera jechuudha ammayyaa amma yoo rabbi jedhee kana caalatti itti adeeman jedha. Faayidaan inni qabu kan gaagura damma oomishuun kun humna hin barbaadu jechuudha. Waan humna hin barbaanne waan guyyaa boqotanii halkan hojjetan waan immoo lafa bal'aa hin barbaanne waan xaa'oo hin barbaanne waan baasii guddaa hin barbaanne baasii xiqqoo bu'aa guddaa irraa argatan jechuudha. Qarshii 70 sanarraa hanga gara qarshii 700 kiiloogiraama tokko gurgurachaa irra jechuudha. Baay'ee nu fayyadeera jechuudha. Walumaa gala meemmee dhaamsa akkamii qabda? Namni maalirraa fayyadamu? Lammata immoo dhaabbanni si deeggaru kanaaf waa yaada'uu qabatte. Yaanni ani dhaamu nama akkuma jedhame kan inni sodaatamti. Bineensa caalu sirriidha. Garuu akka laalanutti jechuudha. Alammoo keessa galanii haalaanii seeraanii itti siqanii maalsii eeganii yoo hojjetanii bu'aa guddaa qabdi. Gara meeqaan? Gama biqilaa diqaalomsuutiin, gama waan adda addaa gagaarraa argachuutiin, oomisha dammaarraa argachuutiin bu'aa guddaa qabdi. Wanta namaaf dhaamachuudha. Sodaachuu dhiisanii boroo ofiitti waan humna guddaadhaaf lafa guddaa itti barbaadan dhiisanii boroo ofiitti hojjetanii yoo itti fayyadaman gaarii ta'a. Walumarraa muuxannoo keenyarraa ilaalanii jedhan. Dhaabbatee FSRP. Dhaabbanni FSRP kuni dhaamsa naamuu fi akkuma amma nu deeggaraa jiru kana. Deeggaraa jiru kana deeggarsa biraatuun ta'in deeggarsa ogummaa nu kakaasuudhaan deebi'ee immoo meeshaa nu hanqate immoo fidee akkuma amma dhufee nu yaadatee meeshaa kana fidee nuu kenneen muuxannoo biraa immoo jijjiiruudhaan deebi'ee immoo oomisha argannu kana naannoon itti gurguramu bakka inni itti gurguramu haala nuu mijeessee nuufa mijeessuu waliigala qarshii kaapitaalli nu qabnu waggaan inni ranna innee bara kanaa baasii qabna jechuudha. Barreen gaddaa baasii nu qabnu sagantaan FSRP deeggaruudhaaf nuun jennaan mana kuusaatiif baasiiwwan adda addaa gagaaf maaliif jennee naannoo 50 baasii goonee mana qorqorroo mana kuusaas ijaarrannee gagaafis baasii gooneerra. Deebinee waan achirraaf immoo akkaawuntii irraa kan qabnu 65,000 akkaawuntii keenya irra jira jechuudha. 15,000 immoo gordammaa ijaarsisnaa gordammaa jigee deebisnee suphina jennee harka irratti qabnee muka adda addaa maan adda addaatiin bituudhaaf jennee harka irratti kan qabannee jira. 13,000 immoo liqii miseensa darabee nama rakkate walii kennineet itti wal gargaarra. Bu'aa qulqulluu qooddannu malee jechuudha. Nama rakkate walii kennineet iyyuu fudhatee deebisee gasha. 13,000 immoo akka kanatti jira. Waliigala 65 fi 15